Abba. Mee uffata namicha. Uffata maal? Gurdii takka. Maarreen tana to gurdii takka bicha maala si miica sila takkan uffata miica jira uffata walitti baay'isiituma fidii kottu siifan miica. Kun taate kafana ta gurdii takka bicha qabna. Nishumaani miicachuu barbaade. Maal si harkaa ta'e intala ta'u maala tokkichi kunu? Imma nachake waxii foonatti irratti na jalaa jige. Waxii foonatti irratti na jalaa jige na harkaa manachake. Si harkaa manachake? Min tikse haa godhu manachake ati. Mancha akka. Maal ishiin jedhana tun ilmoon akkanaa ilmoon abaaree sila bara akkam keessa jirra aneefachuu? Bara abbaan ilmoo jalatti uffata miica amma uffata sirraa fuudhee miicaa salphatamoo? Uffata kiyya gurdii kiyya naa miicitu salphatan talatu. Salphina siniin oolchin abboo salphinni kun karra keessanitti taagalu. Maa isheen kun ilmoo abaaree bara akkam keessa jirra aneefachuu? Kai deemi galee asii. Deemi siin jedha jechuun yeroo intala nana kai. Tola. Mancha akka. Camlaa akka shimma isheen kun ilmoo. Ajjumti amma xajjiin nama taateetti Jufaar irratti wannoo jetti tun ullaaji fachuun. Abbaa Galaanee akkam bultaa? Bosh baga dhuftee wanti nagaa maalan qabaate nagaa isa dhoobu hin jedhu. Laakiin taa'u dhugaa kibrittiin barbaadan. Haa isiin jedhe taa'e kootu. Jettaniira abbaa Galoo keessumaa manaa qaba kaleessa odoon bitin galeeni akkam isin nagaa keessanii? Achi narra bargaafate achi feesi geesse. Maal abbaa Galaanee gala maaliif maaliif hin jalqabeerra? Koin taati odoo asii nyaattu asii dhuju Jufaar irratti harka baasta fooshaatti dubartii gandaa wajjin nadheen gandaa wajjin walii tababbalamtanii. Ahaa ana gaafa ganzab yaajaa fooshaatti irraa na buusanii ishiin kan kuma shanakkatti ol fuutee baaste suni ani xajjiin gandaayyuu. Timirtiin qabduufi kaati. Gizee sana ofii keetti idaatti galtaa farka sirratti baafte ishiin amma birrii gandaa odoo sitti kennanii akkam goote balleessuuf malee waan biraa maaliin goote birrii. Ana xajjii guddaa taatee idaatti gala. Qabata beektaa birrii ati ullaaji. Maal abbaa Galaanee har'an ta'inii too kaleessa una mana siin qixxeesse. Maa fidaliin qoxxoriin akka nama. Har'an ta'inii har'a manni baankii gandatti banamtee mana baankiin ol kaawwatin yana guggushii kiyya keessa siin dhoksaan turre birrii. Ati moo. Anumtee. Alattee ofii ati barasa. Bara qarshiin guggushii keessa ta'u. Kaide mamma kibriti ke siya kenan. Kaide markara sabab dar. Asa bagalane ga so ino. Har kana jawab sita kaide. Entah aku nama tidak me kibriti ke pura. Camla. Anu madande. Nan bahasa boru yu boru mo afosha ke so. Ye wan ba yena so dandani garati ka. Kuma kana ni jatin ande mini senya. Kuma ko ani makam dusin. Nana sar ka facase. Kana boden ma. Ejor. Ina so disa. Enjel tu jola. Aso kan naso. Dak itu pura do kibriti of makati. Insen ma jati ni tiketi tu kibriti takkiti te wan ba ya so te wani kesa hudu ke ren sati sen. Tu. Ba de she to le kiske sa. Sho. Baga dhufte iyyuu Jufaareeti yamee odoo gad hin taa'in akkuma daa'imaa dhaqiiti bishaan jookiitti naaf hidhii kottu bishaan miila kanan ofirraa dhiqaame. Deem kaasareeti. Bishaan maalita siifidhaan ofiifuu faaraan dha'uu faaraan qabus hin jedha. Nama na deem har'a malee seergadhee beekaan. Kaayi fidadhaati maa inni harkas irraa cabee. Si wajjumaan caqacaqaa ooluu ni lamataa nama bowwaafachiisa bee Jufaar. Nama na deemiti bishaan miila naaf hidhi miila dhiqadhee tan deemaaf hin maal taaten tal. Sila daa'ima seeta mojaarsa nama akkana godhataa baati. Daa'ima mootii deemi naaf hidhi ati nama guddaadha. Deemi Jufaareeti yaadaruma kee naaf hidhi sareetu. Deemi fidadhu siin jedhe waan latta afaan mana kun tortorri jaarsaa. Indee si kadhadheetis tola jechuun deema baala akkana godhatare. Deemi fidadhu hin barbaadu fida. Cablaaka si qabanyi siin ta'u duru deemi fidi bishaan kan. Okkono sirba humnaani. Maa ishiin tummuuxaa ganniiti deemiti fidi kottu deemiti har'a. Waan gaasina rabbi si jalatti na hidhe naaf fide akka rabbi natti faradatti. Camlaaka qabanyi hin ta'u duru tana gaddeemtu. Mee amma bishaan fiddee dhufte maal kabaja irraa bu'aa tana. Haadhi ijoollee funyaan hammam nagaa yaa. Jufaare. Haadha Galoo. Abbaa Galaanee. Nagaa bultanii. Maal nagaa qabna tala doo. Jirtu akkam isin. Obaa jiru booti kiyya kun barana dhiisime ba'a. Maaloo ani hin dhageenye kunoo ganama kana afooshaa kaffalachuu dhaqeetan bakka afooshatitti dhagee. Maal dhageesse? Abbaan Galaanee hin dhukkubsataa lubbumatti jiru. Mataa dura taanii mataa eegaa jiru jennaanan
Sareen na nyaatti jedheetuma birrii otoo hin kaffaliin namatti kennadhee fiigichaa. Kaam immoo kan kana saba qophaasii walii gad deemee foosha. Tolaa Baqqalaa tokko taasaa gooftaa koo akka naasa'uu miti iyyummoo nagaadha waan jettu fayyaa qabda. Tarsa'aan ijoollee banaan kun inni Maaloo dhiisimee akka naasa'u koo abdaariin buubaa si oolcheera ani kan hin jedhu. Funyaan maal ta'e gaara boosetti fakkaata. Maal intala too jiru qabasee kunoo qofaan tokko akkatti taa'eef ka'ina dhoowwe. Qofaatu si qabe moo? Funyaan kana keessa furriin nan dhaabatu kunoo gurgurtii adiillee naa bite dheetan kadhadhee dadhabe tana niitii fafe. Abbaan galaane ani kanan dhagaye waan biraa mooti moo? Maal dhageesse? Maali saree warra baatu fa'aa kan taane taateeti abbaa galaanee ciniintee abbaan galaanee akkasuma ta'e jedhaniitti biti annan kaadhee dhufe ganama. Sareen akka malee sinaa ciniintu dhimma boosaan maa ciniintu saree eenyuun kana kana siin jedhu ta'a? Isuma taasaa toluma. Mucaan dur nagaa qaba maal taanan akkatti sabaa qatti ka'e? Yaa Rabbi. Isa kee wajjin oola kanatti akkatti tabbalaashee sila maal? Mi'eessituudha miti dhirsi kiyya keessaa nama waan immoo dhuguma seetanan ganamaan kaaddee gandarra deemee qoricha sinii baadhee dhufe. Qoricha maaliit? Kan nama sareen akkasii ciniinte ni qibsu kan utoo. Sareen akkasii isa ciniintu kaayiti deemasi. Ajaa kaalsi dhirsa keetti tan dadhabeen asi. As biratti laa abbaa galaane. Taa'ii kan quba namatti qabdu kan. Dhaggeeffatu as biratti ammuma faltii loon keetti si dhukkubse dhirsa kiyyatti fiigi dhirsa kiyyarra na bu'a. Okkonoon tolu. Sira ajaa kaalsi isaattuu dadhabee atillee immoo asirratti qubaan natti gamtaa siruma. Ati jana keessaa baasi kaasas siyafe. Iddoon suraa ajjisin keessaa bada. Maal kun jaarsi salphaduu yoo duute gahaadha. Ijoollee funyaan dhugumaa hammam dhagaye. Yaa Waaqi. Maali funyaan buudhaa na fakkaata ijoollee boombaa bishaanii na fakkaata.